Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune warreen amantii biraallee akkam jirtu, fayyaa keessanii nagaadha. Warreen subscribe hin goone subscribe na godhaa chaanelii kana. Warreen dura haa dhuftanii subscribe na gootan, like, share na godhaa. Inshaallah yaadota bareedaan yeroo baay'ee namoonni keenya, shamarran keenya gaafa biyyarraa ba'an wantoonni baay'een, rakkinni baay'een gaafa isaan mudatan rakkoo afaan wallaalu. Rakkoo afaan wallaaluu kanarraa kan ka'e ammootu wanta barbaadan yookiin yoo maatii dubbisuullee barbaadan waan barbaadan dubbachuudhaaf gatii isaan dhibuuf, sababa kanarraa, yaada kanarraa kan ka'e anillee yaadota muraasa qopheessee, yaada muraasa gorsaaf ta'uu fi akkasumas ammallee afaanota afaan Arabaaf wantoota barbaadan, wantoota ijoo, jechoota ijoo barbaachisaa ta'e jedhe, wanta hamma barattuyyuu, hamma afaan barattuyyuu, haga jara hojii walii galtuyyuu, haga amala jaraa barattuyyuu, waan jechuu qabduu fi waan gochuu qabduu fi akkasumas immoo jechoota fayyadamuu qabdu, haasaa fayyadamuu qabdu, afaan fayyadamuu qabdu. Fakkeenyaaf afaan Arabiffaatiin yoo waan san fidi yoo jechuu barbaadan, waan san fidi yookiin waan san fidi yoo jechuu ni barbaadan, جيبي هديك، جيبي fidi، جيبي، ودي deebisi، ودي deebisi، تعالي kootu، تعالي kootu، سرعة، سرعة daddafi yookiin ariifadhu yookiin saffisi jechuudha. سرعة ariifadhu, daddafi، سرعة، سرعة، عجلة، عجلة يعني عجلة، سرعة، عجلة daddafi jechuudha. So waan jechoota kanneen ol qabatee haasaa wanta yaadallee, fakkeenyaaf yoo na dhukkubaara yeroo jechuu barbaadde, maatii koo dubbisuu barbaada yoo jechuu barbaadde, bilbila naa bilbilaa yoo jechuu barbaadde, akkasumas ammallee mallaqa ergachuu barbaada yoo jechuu barbaadde, akkasumas ammallee mindaa koo naaf kennaa yoo jechuu barbaadde, kanaa fi kanneen wal fakkaatan, kanaa fi kan kana fakkaatan hedduu qabadhee isinii fida. Akkasumas warri as jala jirtan, warreen dura subscribe gootanii jala jirtan ammoo share naa godhaa, like naa godhaa isiniin jechuun barbaada. Warreen haarawaa dhuftan ammoo subscribe naa godhaati chaanalii kiyya naa guddisaa isiniin jedha. Inshaallah wantoota biroollee, wantoota barsiisaa ta'an hedduu qabee isiniif fida waan ta'eef, inshaallah.